Dhuunfaa fadhu sooma fadhu kan naaf mee. Ifiifuu gubadheetiin jiraati. Maaltu si balbalchee abbareessa kiyya? Ajaa'ibaa durillee ta si balbalchitu jaartii teessanii amma nuu si bira hin jirtu amma mataa keessa si balbalcha moo huccuteetiin wallalaa deemtu. Faaxee anna beeytaa miti. Akka bikkee agarte hundi mana keetii hin beeka. Dhalaa yoon hin gube malee dhalaan nan gubdu. Yeroo ammaan tanaa keessattuu dhalaa shan dhiira takkaaf akka waliin geenye ni beeytaa miti. Yeroo kana keessa jirtu dhalaatamiin na gubame. Garuu isin amma dhiira hin jettaniisa. Rifeensa gurra jalaan dabarsitanii higa akka dhalaatti kukkuullachaa kofoo huddurra gabbuuftanii ugguu deemtan dhiiruma fakkaattanii amma isin dhiiraame. Ati hoggaa akkana jettuun qaanfattu yaa Faaxee. Bar fuulli kee fuula dhalaatuun qabdu bar fuula dhiiraa qabda. Ramaddiin tee yookaan guruppiin tee guruppii dhiiraati bar. Kanaaf wallaalte. Ani Faaxee immoo ani Faaxee fi Libsiin dhalummaa kiyya waa hundatti isin garsiisu jira. Isin dhiiraaf hin jettan bar dhiirummaa jechuun akkanaa miti. Kanaan dura gaarii waan ta'eetu kophee malee gaafa si fiisistu kaniin sirraa baase ana ta'uu ana Faaxee fi Libsii ta'uu ni irraanfatte ati. Meeqa gaariin ilaali. Ati xiqqoo takka hin qaanfattu. Ati jechuun bar nama mootummaa meeqa gaggeessee bar. Ati deebitee naa wajjin hoggaan isaa soyitu afaan guutuu. Waan rakkoo qaba isii yoo narraa dhorkite akka maanguddoo seenteeti bara ati maanguddumaa mislaa'u. Mee anaati anaaf haa dubbii haa gabaabsinu. Anaaf ati mee eenyurra guddaa mee naannoo umriin umriin deemee qaba. Umriin tiyya gaafa haati tiyya na dhaltu ati miti hartiraa deemtee Taayiwaan irraa jirti. Wallaahi umriin tee dura meeqaan siin jeeboo? San gubbaan ikiree waraanaa kiyya ati miti kana na qabee na baase. Irraa fudhu. Duuba akkas taatu gaa ani amatuma kudhaniin si caala waan biraati miti. Amata kudhaniini Faaxee qaanfadhu kaa ati dullattii bar. Amatuma kudhaniin si caalaan siin jee. Faaxee umriin kan naa rabbiiti umrii tee akkanatti hin xiqqeessin. Ani Faaxeen tanuma. Aboo kootaay. Samaalii isin ganamaan haasawa yaa'ii teessanii galtanii maaluma? Maalittiin beeka Faaxeen somba lama, tiruu lama, kalee lama. Akkasumas illee wanni hundinuu lama lama qabdi hoggaa kun dadhabe iskoortaa biraa baasa. Yaaboo isin lameen kana jidduu woomaa jiraan isaa yaaboo na shakkisiistan isin. Gaafisa jechuun hanqu atti hin godhu dhageeffadhu jaartiin isaatu fedhii isaa osoo qabu durillee fedhii isaa hojjetuu jiru amma taanaan jaartiin isaatu fedhii hin qabu ni isin danda'u jetteeti waliin martee akka aayyoo gartee ijoollee wal raffistutti martee raffistee harki hojii keesse kanumaan itti godhan ani waan danda'a haadha nama dubaramsa. Ati tuusa qaama ishee kana akka dhakaa baattitti yeroo yerootti jirtamoo? Akka buutii kalloo keessaa muuxatutti qaama kee kana yeroo yeroon uummata isaati. Yaaboo ajaa'iba inni isinit ta'u. Ani tun hin aaru gammachuu kofla namoota hojii jaalalaa hin qabu wajji amma dila kana kun zamana Haayileetis zamana Haayile Sillaasis altanuma. Garuu gaa wanni beekuu qabdan icciitiidha isiniif hin himaameen eegaa. Bilisummaan kanarratti. Amma daa'imni biyya kana keessa abbaa ugguu karaa deemtu baabaa kiyya jedhee kadhatu kuni keessaa dhufe isiniif fakkaata. Bara ajaa'iba badii sababa dila kanaaf namni shakkame yoo jiraate isin ta'uu shakkitaniis. Aboo tamaan yeroo akka beektee booda biyyi kana duraan isin. Ammaa ta'uu dheeraa. Ajaa'iba. أهلا وسهلا سبونسر أبيخا أهلا أهلا. Abo abo bistada aga akkana gad deebi'aa miti akkana deebi. Maal qaba? Abo deebi'aa kanarra dukkaanni keenya barbo dukkaanni keessaniin akkana deebi'aa. Maali? Uummata hamee adeessi. Ilmi. La eegalee bar. Sadaabbadhaa isiniin kun sa'aan shangeenyaan fiigaa. Dhuftanii asirra mana hafuurra nama taa'u yoo xiqqishoo obsitan maal qaba dachiin isaa meeqa isaa shanii firuu buudhaa bara. Sa'a tana nama cattara dhaquufi. Eetuma dhuftanii awoo nurraa dhiisaa gaalimi namaa xiqqishoo taatu haa dalagatu yaa. Ozi awoo ati bar nasiiba qabdaa bare awoo nasiiba qabdaa mucaa artistii beekamaa kana ka guyyaa guyyatti akkanatti bilaashi si kofachisu hidda koflaa kee ka daale kana ka akkana si laaffisu kana laal dubbiin goggoriin kafaluu qabdaaf maallaqa. Dhageesseera garuu kafaluu qabdaaf osoo hin taane artistiin ana qofa osoo hin taane jiraattonni magaalaa Dirreedhaa hundinuu bara yoo haasawaa fi tapha isaanii ilaalte ifiifuu isaanuu artistiidha. San maleedhaa isaatiis martial artii keessa hojjetta. Hojii martial artii keessaa tokko immoo aartii ifiifuu martial artii. Nuu kafaluu qabda. Ispoonsara guyyaa arraan tanaa kabajamoo obbo Fozii barcaan keenya kan guyyaa irraa si gubbaadha. Maaleeniin akkanatti isiniif kan kun guyya guyyatti silaa baankitti kazeef ta'u ta'e ammaan tana silaa gamoo +4 ol +5 ajaa'ibaan hin jaara ture. Jecha isaa kana laal mi'aawaa akkanatti laal akka deematti olii gadi sii maddee guyyaa kana guutuu si qirqirsaa oolu kana sanfaaf silaa VCD kabaasu ta'e mucaan kun tokkoffaa ka fiigee dhufee bitatu ati. Hojiin an hojjedhu odoon fi hiramee uummanni hundinuu VCDdhaan kalaalu taate dhugaa galii achirraa harkadhuun hogguutu atiif barcaaniin bitatu. Ammaas taanaan bar rakkoon hin jiru jaalalleen tiyyatan Dubaay jirtu hoggaa isiinaaf ergite dooraala obboleessoo waan hanga irraa jibaanuu bittu an fuulratti si facaasa dhugaa. Liqii dhugaa ta'u dhugaadha guyyaa takka akkasii afeeru abdii doona. Guyyaa takkaa fi kudha takkaan afeere yoo fedhe. Sirrii. Ammaan tana zaan zaamani xiqqishoon sangaan shakkaree maal jirutti beektaa maamilti tiyya. Maamilti ta'een hin beekan hin beekan. Kanaafuu qarshii 50 isin lamaan. Qarshii 100 anaaf kophaa bitaatii mana inni eegaa isin boodaan dhufa. Looza lallaafaa akkasumas deemi dibaanataaf quutii du'aa inni nuti goonoo itti deegaa. Aboo maali gaa fozi isaa irra nashaata goonan jenne. Aboo itti deemi deemna rafuu. Ammas kanaaf fidanaatti daawwasitti safaata. Haa safaata fi ammas fozi moobaayil tanaas gaa hangaan cabtaraa gosa. Nama aboo gaddiisi nama bilbilaati haa isa ijoollummaa akkami rabbiin na raffale. Tabasiitu siif gayaa aanamee. Dura dhaabe kaasa muuziqaa duroo sooree fi du'aa hin godhanne akkami karaa muuziqaa seentaa? Naam naam kili. Kanaafuu gaa namu gisee du'aa hin godhamtu amiin jechuun laazima. Kanaafuu hundi keessan aaminuma jettanii. Yaa Rabbi hamaa Rabbi jallise. Amiin amiin. Kan nama zallamu Rabbi nurraa haa qabu. Amiin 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 amiin. Hamaa karaa dabaa Rabbi nurraa haa qabu. Amiin amiin. Waa hunda Rabbi nu haa tolchu. Amiin amiin. Yaa Rabbi tan deeminsaan deeminsa toltu. Amiin. Tan itti maraman nama qabbaneessu. Amiin. Qalloo akka qalamaa. Amiin. Kurfoo akka maal jaangaa. Kurfoo akka bisii. Bisii. Amiin. Yaa Rabbi nuu kan. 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 Yaa Rabbi nuu kan. Amiin amiin. Tadiillaa teessii jidda jirra jechuudha. Ta feesbuukaan biyya darartu. Laal faffacaaftuu akka miila lukkuutimi. Suuta deemtuu akka killee lukkuu Rabbi nu haa kennu. Amiin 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 amiin. Tan gubbaan bareeddu. Amiin. Tan keessi daabaa. Amiin. Tan rifeensa wiik dhoottee gisee rifeensa akka qabatte rifeensa si harkatti hafu. San Rabbi nurraa haa qabu. Amiin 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 amiin. Bareedduu gubbaan daabaa tan keessi daabaa Rabbiin nuuf haa kennu. Amiin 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 amiin. Bareedduu akka halaawaa. Amiin. Mi'ooytu akka mushabbakaa. Amiin amiin. Rabbi nu haa kennu yaa Amiin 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 amiin. Aboota afeerraa hiraataan jenne tapoppootiin hancoo fi laal baasiin heddummaannee agartee ta akkasii teegee dhiigaa ta darban hin darbamne ta abaaran hin duune yaa Rabbi nurraa qabi. Amiin amiin amiin. Rabbi lizzati Allah Qamaa itti badi sirba. Oflaa tabasiitu siif gayaa. Aananii aboo shaayii sada buusa. Hayi boo haa jennuti. An kaajaa ta'u. Safozi atiin kun akkamuma dandeessisa jimaas loozaas kookaas lulluu kana gad mariitee ceetee dukkaan leeta akkamuma dandeesse qoyaati. Mee dhaabbu ati haasa'u kee ani maatu haasawaan qabaafi. Haa. Ati maaliif xiyyaa sanyii jimaa walitti na araaramne sa? Xiyyaa kam? Xiyyaa dheengaddaa sana qamaanyi maqaa isii irraan fadhe. Ayin alam. Eegaa. Wansi mi'a saayibee. Isiin taatu adeeroo kiyya na kakkaraddaa jirti. Anaa ni beekta. Dhalaa jala deddeemeera kadhachuu. Waa hundatti dhiifama dhiifama jechaa oolu. Ani istimaara akkasii hin danda'u. Dhalaa jala wallaahi waa deemeen kadhadhu akkam na kakkaraddaa jirti bar. Na arraabaa. Foozi ati isa kanuma jirtaami. Taqaadimaan isaa dhakaa shiita gurrattee ganda keessa dhaasaantuma aariiturra numa jirta yaa'oo. Obboleessa kiyya as ta duraa sun taasa tan gizee hunda gurra yaastu naa jecha tan Duubaa irraa as dhufuu deemtu akkaan xabbase quban qabdu. Ta Feesbuuka wal barteessan moo? Eehaa. Aboo obboleessoo gurbaa kana maan taami? Feesbuukaan dhiisiti face to face dhalaa hojii haasoo hin Waree usii dhiyaase. Dhaggeessa eenyuma kana moo isaaniifuu himeetin jedhe siin himne dooraala 100 kanaan ergine. Doolaara 300? Dooraala 100 na ergite. Mee dubeessa keessa doolaara? Baankii kaaya haa. Akkamiif? Hoggaa isin dhufte. Hamartii daabaa bitee quba haa. Way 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 gurbaa kana. Hai. Ajaa'iba. Waan ajaa'iba doolaara. Ati kun yoomuma jiruu manaamaa kana keessaa baatee jiruu dhugaa akka uummata kanaa jiraatta. Ifiifis kijibdee nutittis kijibdee kijiba kee kuntaalaan dura gayyaastee amma fa'a. Yaa kiyya dhugaa rabbiitiin siin jaan siin jeena amane akka durii miti yaaniin kuni. Inumaatu amma yeroo gabaabduu keessatti torbaan lamaa fi akkana keessa isinin himne isin himanii? Moobaayil ajaa'ibaa gaalaksii naaf erguuf deemti. Abbate gaalaksii ana abbate gaalaksii. Dhugaan siin jaa. Ayina dhagee wanta gara walii hagan dhufu. Dhagaayi. Gaalaksii si dhufame? Gaalaksiin ti hoggaa dhufte. Hadaraa gaa. Siin beekamee taate gisee waan kanaa dhabde morma jala dho'i taatiti. Anaa sirraa bitu hoggaa san fidi na bira. Anaa sirraa bita. Gaa akkaataa keessa saayiba kiyyaa gatii irri siinaan hin jeen qofa. Nujuumaan fuusnee nama. Ee gurbaa ati maali nujuumaan fuune isa? Awoo Foozi maalumaan sirraa balleessinii maalumaan si godhe mee qoy anaaf fudhataniiti mucuuma sannii mucuuma ifiifuu guntunnis harkifamee hanqurarra gabbe sanirraa ammas laal qallinisi paastuma jiraa dhaabbatu jee ilaal paastuma jiraa dhaabbatu ammas laal hogguu amni hojii karaa buute yoo bubbeen xiqqoo takka dhufte akkuma qilleensa si jala af gootee buute isiidhaan deemuufuu dhagaa keessa guuruu qabda sanirraan immoo ibiddootu. Haya nujuumaan haftu geelee isii Jamiilaa hoo. Hai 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 hai. Arra maaltu isin qabatisa? Anu kan jiruuti yan beekanii? Hai. Sanfaan laal furdinnisi namuma laal arbuma raqacisu godhu. Ammaa sanirraan harkasii tokkicha waan agarree moo xiqqoo malee barre isinuma lameen kana gayaa. Deebiiti teessoon isii guddinni waan biraati. Hogguu isiin asiin akkanatti achi naqi. Namni akka farda gubbarra taa'ee fagaaruu danda'a bara. Sanirraan ammaas laal aboo akkoo foosiin beeksisaan biyyaa taganataa qopheessan dur jarikaana isiin ganamuu irra teessee uwwisu san agarre sarbaan isii tokkichaan san ga'e hunno. Bar mashaqqaa aboo isin yaab obboleessoo akkaan jiruuti yan feetanii akkaan isin hojii akkana mirqaanii gagammadee. Aboo adeeroo qamaati waa'ee nadhoo qofa haasawaa ooluun beektaa gahaadhaa miti. Waa hundaafuu yeroonis deemaa jirti. Waa'ee nadhoo qofa haasawaa yeroo teenya maaliif gumnaa miti. Osuma waa'ee dhalaa kanaa haasawuu nu garuu wallaahi isin hin jaan yeroon tun nu deemtee dhaabbannee hafuu teenya. Saayiba kiyya Foozii waa'ee dhalaa bar inumaatu nurra sirra irra fardii bar. Ati maallaquma qabda malee mee maal qabda na agarsiisa. Taatu dhalaalee atuu na cinqitee na dararte jee haasoo isumaami. An dhalaa irraa araaraa akkaan hin qabne ni beekta. Yoon hin barbaade moodelistoota ajaa'ibaa makiinaa guutee dhufee isin bakka shawwaa garagalchuun hin danda'a. Kanaas kan hin godhu ammaas waan biraatiin osoo hin ta'in maallaqa kiyyaan. Maallaqa kiyya mataan xiqqoo takka narraan dhukkubin. Hawaa mufaa Foozii ati hanjabaa ta'e tana dadhabanne. Sumaa miti taqaadhimaa ta'e san tadhiigni si akka baankii irratti malee hin daleenne san. Toggayyuu maallaqaan hiraabsitee an maraadheetiin jireettee asii dhufee cinqanitti haasoo isumaa miti. Isuma yaa ati maal nu himu? Haaya dhiifama. Dhiifama bakka hawsaa du'a maa godhu dhume. Dhiifama. Yaa Rabbi bareedduu tan biligaa aannanii. Amiin amiin Tan amiin. qoma furii. Amiin Tan amiin jaarsa amiin. jaarsa beeytu. Amiin amiin amiin. Tan teessu deessu. Amiin amiin. Aboota akkasii Rabbi nu haa kennu. Amiin amiin amiin. Amiin jaa aboo. Amiin amiin. Haala karaan gabaabaan. Rabbi izzati yaa maayisifuun wassalaamu alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa ziyaa karim yaa Allah. Ama aboo mirqaana akkana malee. Argeen beeku. Bareedduu kateetii sanaatii fi ashiitaa laalanii bira kutanii jette Oromoon. Ajaa'ibaa garuu hedduu bareedda. Osoo Rabbiin atumaaf jee yeroo ammaan tana dhiira na godhe si fudheetiin siin bada akkam. Ni qoosta jiru. Qoosuu miti dhugaa kooti. Maqaan kee Oromiyaa naan jedhan. Oromiyaa. Dhugumattu Oromiyaa san fakkaata. Maashaallah hedduu bareedda. Ani budaadhaa garuu si nyaatin gaa. Ilmi namaa budaa hin qabu hin dogongori. Ee baranis faaxee naan jedhan. Garuu faaxee qofa jettee magaalaa kana keessa yoo na gaafatte namni hin beeku. Faaxee Filipsii yoo jettee malee. Maqaa kee Faaxuma gubbaatti maaliif Filipsii siin jedhan? Filipsiin kun egaa hiriyoonni kiyya kanneen dur wal baynuun biyya gamaa dhaqanii ugguu dhufan ani tanuman na arkan. Boohartii, kofla, tapha, gammachuu marii waan biraan irratti arkan. Sanii fi sa'aatii tun hin dulloomtu akka gartee Filipsiitii naan jaanii achumaanuu Filipsii naatti daan jechuudha. Dhugumaan Filipsii sani. Umrii tiyya si haa kennu haa. Uummanni ganda keenya ugguu libaanota uffatan umrii faaxee Filipsii nu haa kennu jechaa libaanota uffatan. Nama mobaayila orjinaala gurguran ni beektaa? Foozii jedhanii kunis gurbaa gaarii tokko jira. Wannummaan akkanaatiif kana fakkaatu katti argamu. Ayyee galatoomi haa. Foozii bira wanni dhabame yoo tokko hin jiru. Waa hunda si qaba. Galatoomi haa ayyee. Nagee. Aboo tolcheetuma si uume Rabbiin. Deemiinsa siitii, uffata siisii, akkaataa siin godhattoo. Addunyaa maashaallah Rabbiin nama tolchemti jiru. Osoon akkasii kanatti bareedee wayinas taa'aa turan biyya hunda na hafa. Tole gaaboo du'aa yarraan tanaa gaata khayrii haa godhuuti. Anis saanchi wal jala geessee jirti. Kanaafuu kara dukkaanaatiin deemu qaba. Mana mobaayilaa mucaa qofaa jiraati. Dhaqee banuu waan hin qabuuf jecha. Tole rakkoon hin jiru. Walii galee? Walii galee. Har'a akka ilaalu kana du'aan ziis taatee jirti wallee. Ammaan tana deemimi boru ta ajaa'ibaa tana akkaan fidu godhu abdiin godhina. Du'aan Deem bu'aa. Aboo deemi gaarii. Dirreewwan viidiyoolee fuul HD ta'anii filmoota garaagaraa kilipoota haalaan nama hawwatan diraamaa fi baaculee haalaan nama bohaarsan argachuudhaaf Dirreewwan seentanii sabskiraayib nu godhaa yaada keessanis jalatti nu roobsaa yaadni keessan nuuf irreedha nu filachuu keessaniif galatoomaa Dirreewwan keessanii. Dirreewwan.